عليكم ورحمة الله وبركاته. الشمع حركفوني كم جرتني متك أشتين ديناتشو سلام ناتشو እንዴት ቆያችሁ? እንዴት አላችሁ? አለን እንግዲህ ሀፍትሽና ናኒ አንድ ላይ ሆኗል፣ ታርቋል። እንኳን ደስ አላችሁ፣ እንኳን ታረቃችሁ። ባልና ሚስት እግርና እግር ይጋጫል ስራመድ ማለት ነው። ሰው እኮ ሁልጊዜ ይጋጫል፣ ይጣረቃል። ተጋጫችሁ ቁጥር ወደ ካሜራ ወጣችሁ ወይ ደግሞ ወደ ቤተሰብ ስትሰደው ጥሩ አይደለም። ትንሽ ነገር ተጣላችሁ ወደ ቤተሰብ አትሸኩሉ። እውነት ነው የምላችሁ። ትንሹም ትልቁም ሰብር ነው ዋና ወሳኙ መታገስ ነው እንጂ አሁን እንደዚህ ትንሽ እቺ ነገር ተጣላን ብለን እሷ ቤተሰቦቹ ጋር ሄዳ እንደዚህ ኧረ ሼም ነው። ለማንኛውም እንኳን ታረቃችሁ፣ እንኳን ወደ ድሮ ተመልሳችሁ። ምክንያታችሁ ምንድነው? እሱና ሀፍትሽ ይጠጣሉ። ምክንያቱ የሀይሜና የቡራ ጉዳይ ነው። ቡራና ሀይሜ እስከ መቼ እንደዚህ ይጥታለው? እስከ መቼ ነው እንደዚህ የሚዘለቁት? ሀፍትሽ አስታርቂ ብላ ነው ካሜራ እንደቅና እሱ ለውጭ ቁርስ ምናምን ወይ አልሰጣችም። እርቦኛል ስላስጠየቃት እሷ ደግሞ በወሬ ያዘች። መጀመሪያ ባልሽን ናንዬ እውነቴ ነው የምልሽ፣ መጀመሪያ እንደገባ በነገር አይደለም የሚጠበቁ ባላችሁ መጀመሪያ ቡና አፈልታችሁ እንጀራ ሰጣችሁ፣ ሁሉም ነገር ሰጣችሁ በኋላ ነው እንጂ በነገር እንደገባ በወሬ በምናምን አይደለም። ናንዬ እዚች ላይ ስተቱ ያንቺ ነው። ሀፍትሽ ደግሞ በቃ ተናድዷል በጣም። ሀይሜ ማነች ምናምን እሷን አላቅም ብላ እሷን በጥፍ አለ። እሷ ተናድዳ ወደ ቤተሰቦቹ ሄዳ ቆያች። ዛሬ ደግሞ ታርቋል። እንኳን ታረቃችሁ እንላለን። እንግዲህ እንኳን ወደ ቤታቸው መልሳችሁ ብቻ ነው ቤት አለኝ እየታላችሁ ወደስ አስታረቁኝ ብሎ ሲጮው ነበረ በሀፍትሽ በፊት። ዛሬ ደግሞ እንደመጣችሁ እሷ ፐረንክ አደረገች። ኢብድ ያለ ፐረንክ አደርጋ ነው የጠረቀችው። ራሱ እኔ እውነት መስሎ በፊት ወላሂ ዝም ብዬ ያዩን እኮ እቺ እውነት ነው ወይስ ተጣልታ የሄደች ነው ብዬ ስጠበቅ መልሳ ሳም አረገችው። ማይ ጋድ እውነት ነው የምላችሁ ነምቲ ቶላ ኤጋ ወሎለኒ ገራ ቶርቤ ለማሰዲ ጋኒሩ ጀቹዳ haftishii fi naannini sababni isaan irratti wallolan immoo sababa burukee fi haimeeti jechuudha. Naannin egaa akka haftish diidaa dhufutti gibbii bantee makiinaa ol gashitee gizenni makiinaa irraa bu'u kaameraa dhaabdee otoo inni beela'eera jedhee ishee gaafataa jiru. Dubbiitiin dura dabarsitee jechuudha. Dubbiitiin qaddamte dura dabarsitee jechuudha. Sila akkasumatti ture. Sila nyaatanii waan qopheessan abbaa manaa ofii hiyyeessanii ka'aniiti. Yoo nyaatee ka'uu waan barbaaddutti haasofti turte dura dabarsitee nama karaa irraa dhufu dubbiitiin eedde guyyaa tokko bichaa miti jechuudha. Inni immoo kanaan dura sitti miira miti. Ani gizeen karaa irraa dhufu dubbiitiin nan eegin siin jedhee achumarraan aaree Haftishii natti dubbatiin hin beekuyyuu haimeen eenyuyyuu kan jedhee gaafa dura akka bal'aatti laate isa sababeeffattee gaachumaan aartee warratti galteetti jechuudha. Amma har'a immoo dhuftee gisee dhuftu parankii ajaa'ibaatiin dhufteeyyuu hin deebi'u natti hin bilbiliini siinis hin beeku jettee parankii irratti hojjettee bira fagaattee kaatee deebitee dhuftee honguu kana fakkaatu itti kennite jechuudha. Ani gisee dura garbi lolteeti sokkaa jirtisse loltee deemaa jirtisse naayyu araara jechi gaafini gaafate ifatama sanarraa fudhachuu diddeetti deemaa jirtisse. Garuu isheen odeensi irratti illee parankii ajaa'ibaa hojjette ofiis immoo akkuma argitan egaa
araaramteettii fi deebanii akka duriitti jiru baay'ee tokko namatti tola. Namni walitti hin bu'in jireenya keessatti namni walitti bu'aa ta'a. Hundi kun mana isaa irra qabatee jiru gammachuutiin namni jiraatu hin jiru dhugaa rabbii dubbachuuf jechuudha. Gizee tokko wal lolaa, gizee tokko araaramaa, gizee tokko wal lolaa akkasumaan jiraata malee addunyaa kanarra namni gammadee gammachuutiin jiraatu hin jiru jechuudha. Namni immoo mana keessa taa'ee jireenya guyyaa tokko taati malee walitti hin bu'in hin nafu jechuudha. Namni walitti bu'aa araaramaa mataa jechuudha. Quxurii immoo tokko xiqqoo tokko immoo wal lolanii immoo maatii ofiitti fiiguunis barbaachisaa miti. Yoo maatii walitti buusuu ta'e malee inni maatii bira nama geessisiisu waan guddaadha ture. Naannee nagaa akkuma aarteen baatee sokkiteetti gaafa sana torbee lama moo kamii booda immoo kun walitti deemanii jiru. Torbee lama moo sadii har'ammoo araara buusanii jiru. Akkuma argitanii baga araaramtanii baga nagaa buustan siniin jenna. Waan walitti nagaa buusuudha deebanii. Jaarsillee ergamaa jira gaa sargii jechaa jiru kan isaanillee isheen egaa barumsa fixxee gara hojiitti galaa jirti fakkaata. Eebba fudhattee galuu fidhanatti fakkaata jidduu kana keessa jedhaa jiru. Egaa bultii keerii bultii nagaa bultii gammaddanii ilma ittiin guddistan sinii ta'u siniin jenna. Akkasumallee egaa kan buraaf kan himee kunillee waan baay'ee tokko nama gaddisiisu akkuma argitan egaa kan buraaf kan himee waan abdii nama kutachiisu natti fakkaata. Baay'ee tokko akkuma argitanii inni kaan himeetti farada, inni kaan immoo buraatti farada, inni kaan immoo bakka xuruudha iddoo mana keessa ta'eeti akkasii bareedaadha kan jedhu jira. Ani akka kootti dhugaa dubbachuu fi buraa'eeti malee eenyuunni mana tokko keessa dubartii wajjiniin taa'u. Kuni dhugaa rabbiiti miti eessayyuudha akka eenyuyyuu fida namni dubartii wajjiniin mana keessa akkasitti taa'u hin jiru. Wallaahi kunuu buraa'eeti. Dhiiradha bara. Wallaahi dhiiradha. Itti dhagahama dhiiradha. Qalbii miti wallaahi laazim dhiiradhaan sattis. Kanaafiyyuu inni kabajaa ishee qabuu fi walii gallee farramni abbaa manummaa haadhummaa beeksisanni waliin jiraanna ammaaf boodatti immoo sargii guddaa godhanna jennaani. Akkuma argitan egaa irra hin fudhadhu hin taqabbalu jetteeti kan isheen diddee jechuudha. Egaa buraan istoorii kan inni godhe nama gaddisiisa. Ani jaallachuu bichaan faayidaan qabu kan namni nan jaallanne nan jaalladha jettanii aarsaa kaffaluun na jaallatti jettanii maalii ta'uun baay'ee waan baay'ee ani of jalatti gadhiiseeru buraatti dhaga'amee jira. Buraan baay'ee tokko gaddee jira. Isumayyuu gaaffii kana yoon gaafadhe asumaan illee bakka akka isheen naa qabdu dhugaatti na jaallatti moo nan jaallattu nan ilaala asumarraan kan inni jedhee jechuudha buraanii. Baay'ee tokko wayi isaaniillee baay'ee tokko sakaanitti gadda dhuumeera. Jarri kun ammallee akkanuma ammallee iminitii hin qabanii waliin illee boru jiraatu jennee waan irratti abdii goonuu hin qabnu. Haimeen amanummaa guddaa burukee biraa hin qabdu kan namoonni baay'een dubbataa jiran egaa amma jechuudha. Hundumtuu akka mataasaatti yaada mataasaa kaasaa jira. Yaada isatti argamee yaada itti argamee dudubbataa jira akkuma mataasaa jechuudha. Akkuma nana saabii koo itti amana jedhee qooddu hundinuu saabii isaa naataa jedhee itti qooddataa jira. Inni kaan waliin ta'uun bareedaadha jedha. Dhuguma waggaa kanan nama wajjiniin taaggasu hin jiru. Waggaa lamni qalbii miti. Waggaa lama kan ammoo kabajaa ishee eegee waliin tureera. Amma immoo iddee isa jaallatte ilmoo qabaate rakkina maal qabatuma qabaateyyuu rakkinni namatti fiduu jira. Ilmoo namni qabaachuun dhugaa rabbiiti wallaahi. Abbaa isaatti ilmoo isaa guddifata minaa gabbaanyine. Kanaafiyyuu haimeen ammallee waan nama amansiisu keessa hin jirtu natti fakkaata kan ilaalutti. Namoonni baay'een waan nuti iminitii irra keenyu hin qabnu amma yoomiittidha jechaa jira. Inni kaan immoo dhiiradha maal seete dubartii seete hammana keessa akkasiin teessu otoo beekte situyyuu kabajaatiin godhannee iddoo mana tokko keessa gallatee jettee kabajaa maatii keef kabajaa warra keetiin situyyuu kana jedhuu qaba ture isatu siin jedhamti kan jedhanii baay'een isaanii dubbatanis jiru jechuudha. Egaa yaada namaa sinii dubbachaa jiranii. Kana silaa anati gochuu qabdu inni si gaafate isumaayyuu akkamiin anati didduu kan jedhanii dubbatanis jiru jechuudha. Inni kaan immoo
Odeensi godhisiin jennaan goota miti. Burukee itti amaniiti itti deemii tidaarii jechuun amma dhumaattidha warra jedhaniitus jira. Burukeen amma cikicikii kana cikicikii isa duubaa fuulduraan burukee argachuuf maraatu kana keessaati natsaa bahee haimee wajjiniin ta'ee gammachuu isaa dabarfachuu barbaada. Haimeen immoo karaa ganaatiin immoo fiqaadeenyaa miti jechuudha. Baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa rabbi nama iddee boota guddaatti hawwamudha. Haimeen ammallee amma marmaraa gootutti marmaraan godhamutti wayima kanaa yoo dubbatiin jetteetti jara murtee jechuudha. Jara murtee dhugaa rabbachuuf ammallee bakkuma sana jirti jechuudha isheen ammallee bakkuma sana boruu yoo nani tidaarii keessa gile haadha mucaatii mucaan kasaatii ani jaalallee isaatii jedhanii dhufanii akka najeeqanii hin barbaadu kan ishee jechaa jirtu jechuudha. Ammallee gara kanaatti seenuuf qaada himaan qabdu buraatti immoo dhagaamee jira. Namoota baay'eetis dhagaamee jira. Akkamiin hannuti barbaadnu kanadha. Akkamiin jaalala hiyyeessee fi seeraan kabajaatiin godhanna jennaan akkamiin lakki jetti kan jedhanis namoonni baay'een karuma mataa isaanii yaada isaanii hiyyeeffataniiru. Kana booda haimee fi burukee fuulduratti wanti nuti abdannu hin jiru. Haimeen ammallee shakkii guddaa biraa qabdi. Qulqulluu hin qabu jedhanii egaa hundumtuu akkuma yaada dubbataa jira. Baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa rabbi. Kun immoo kabajaa isheef qabu bakka isheef qabudha malee namni tokko mana tokko keessa waliin gala akkamiin dhugaa rabbiin ulfaata. Wallaahi al'aazim kabajaa isheef qabuu fi mana tokko keessa gala. Kabajaa ishee eegee fi jiraata jechuudha. Dhiiradhattis dhaga'ama jechuudha. Maaliif kan immoo fiqaadeenyaa miti hin boosse haimeen hin boosse akka waan miidhamteetti akka waan burukeen ishee miidhee akka waan burukeen ishee godda'eetti boo'icha fuutee gadi gadhiiste jechuudha. Akkas jedhu immoo akka waan si miidhee miti mataa keenyaa fi ani siin dhabuuf hin barbaadu siin jaalladha bakka sii qaba siin jaalladha itiin kana godhaa jira malee si jibbee miti. Yoo akkas taatu kan immoo akka namni giddiitiin si gaddadee akka waan miidhaa sirra geessisee fakkeessita kan inni jechaa jiru jechuudha. Macarrashaatti mana kana keessaallee na baasii jetteetti jechuudha. Akkuma argitanii mana sana keessaallee bayi jedheera deemi jedhee inni jechuudha. Kanaafuu baay'ee tokko ammallee hin ulfaataa jechuudha. Bicha du'aa godha ansaanii kanaa jechuudha dhugaa rabbi. Ansaanii kana baay'ee tokko fatanaa namatti gaaffii ta'e viidiyoon gadhiisame suni viidiyoon kalisa gadhiisame suni hundumaaf gaaffii ta'eera. Nama baay'eetti gaaffii uumeera. Dhugaa rabbi hundumtuu yaada asaaba isaa hundumtuu gaaffii isaa himataa jira jechuudha. Yaada isaa gaaffii isaa dhugaa rabbi baay'ee tokko nama itti ulfaata jechuudha. Kan baay'ee tokko bakka maaliif haimeefuu kana wayya mana tokko keessa taa'aa dhiira wajjiniin kabajaa isheetiin mana sana keessatti kabajaa isheetiin ofii isheen gochuu qabdu yoo inni immoo nan go'a jettu lakki yoo jettu baay'ee tokko nama gaddisiisa. Yoo immoo jaalalli waliif hin qabanne maaliif rakkatu? Kanarra dhugaa rabbii qurxii himanii jaalala wal biraan qaban taana maaliif rakkatu? Mana tokko keessas maal isaan barbaachise? Yeroos immoo maalijii wal biraa walitti gubuu isaan barbaachise? Baay'ee ta'uu nama gaddisiisa. Ani dhugaa rabbii yoo abdii walirraan qabante fakkeenyaaf abdii burukee irras hin qabdu hin barbaaddu yoo ta'e jala murtee maaf yeroo gubdii isheenillee yeroo gubuu hin barbaachisu yennaatiin otoo baqa waan baay'ee jira isaanii waliin isaan irraanfachiisne wallaahi kana keessaa immoo hin ulfaata waan dubbatanii hundaayyuu dhugaa rabbii kasichuuf kanachuufis xinnoo tokko giraa nama gabba'e hundumattuu akkasitti hundumtuu komiisaa iyyeeffateera siniin jechuu barbaadeeni naannee fi saafti ishiinis egaa saba isaaniitiin isaan wal lolanii har'ammoo egaa akkuma argitanii nagaa buusanii araara buusanii jarri lamaan eddeetti deebanii jiru. Nama gammachiisa bakka tokkotti deebitanii eddee tokkotti deebitanii nagaa buustanii araaramtanii akka durii keessanitti deebitanii siniin jenna baay'ee tokko namatti toltu. Sinillee baga nagaa buustanii siniin jenna egaa haimee illee du'aa godhaa fi egaa akka abdannee akka gammannee fiixaan akka rabbi nu baasisu akka karaatti namni jechuudha. Baay'ee tokko namni abdii kuteera dhugaa rabbi miira keessa galeera namni baay'een akka namaan rakkannaa akka namaaf iyyina malee wanti ammallee amansiisaa qabu hin jiru jararraa wanti nu amansiisu hin jiru jedhanii hundumtuu gastiirraa iyyaa jira akkuma argitanii.
hin ulfaataa jechuudha. Hin ulfaata gaa. Maal gochuu qabama? Min isheen egaa buraatti dhagaameera. Gaaffii kana gaafatee miidiyaa irratti kaameraa daqqanee isheen akkas gaaffii meeqa gaafattee wayii hayyuullee kaasteetti. Burkeen immoo wayii hayyuu kana dhaga'uun jaallatu. Nama baay'ee baqa waan isheen kaaste waan baay'ee jechuudha. Akkuma argitanii jechuudha. Isheen immoo kana dhaga'uun barbaadu inni immoo jechuudha. Baay'ee tokko isatuyyuu isa gaddisiisee jechuudha buraati. Dhugaa rabbii baay'ee tokkotti gadda keessa seeneera buraan. Isattis dhagaameera. Baay'ee miira keessa galeera dhugaa dubbachuu fi waan akkasiitti isiniin jenna hundumaafiyyuu nagaan haa bu'u. Nagaa rabbiin haa fiduu jenna garma fe'eefuu sanaafuu. Egaa harka rabbiitti jira wanti hundinuu wanta na dhaggeeffattaniif galatoomaa isiniin jedha. Uummata qaalii turtii gaarii isinii haa ta'u. Viidiyoon koo har'a kana fakkaatti wanta na wajjiniin turtaniif galatoomaa isiniin jedha.